اللهم صل على محمد وسلم يا ربي على محمد عدد ما كان وما سيكون في الأبد. اللهم صل على محمد وسلم يا ربي على محمد عدد ما كان وما سيكون في الأبد. دوبا eegasanii deeman fe'atanii biyyuma shaamta deemanii beekanii meeshaa gurguranii kaanis bitatanii yoo galuuf qophaayan naggaadonni suni waan yahuda achi aduu dhagayanii rabbii yahudotaaf aanusa jedhanii yahudan ciidaaf walitti yaa'anii gaafas rabbii isaanii isan bobeeffatanii nama lamaa waliin hin laalla jedhanii yoo masjida jaraa san isaan seenanii faanusa sibiilaan tolfame arganii sanaa hedduu turu isaa dhagayanii ambiyaan duraatu baay'een dhaqqabanii kan warri isaan duraa balleessuu dadhabe nabii kenna garraan faanufni caccabe abuusaa yahudaan akka dab'unaate martinuyyuu gootte walitti dachaate ulamaa isiisan gaafatte kaate sila maali amrii dhaga jijjiirame kafaafin nurraa caccabeetiin dhaame maalumarraan jette kun nutti argame alimman isiisuma akka jetteen bade dhabiitu dhufaa zamaanul akiri tawraatirraa garree oduu isaanii mee nurraa dhagayaa irraa ayna garii makkatti dhalatee makkatti guddata asliin hashimiyyi qureesha himata ufiin likkii malee kitaaba barata alimman kennallee isa hinjifata asillee hin dhufaa tawraatu dubbata hayoo inni as dhufee ambiin kun mul'ata hikmaa nama sanii arguu jirtan gudi hime barbaadan haa jetteen maqaan muhammadi nafuu kun hundi arguu jirtan adii wamaa sayakuunu fil abadi karaa karaan deemee namni soquun dhabu osoma argellee tokko isan qabu inni dhufu malee faanuun hin caccabu hubee barbaadan jettee dhadhaa dhufuun dhabu yahuudonni jetten jabaanne ittiin soyna ammarraa halkanii guyyaa hin barbaanna yoo arganne qabne ofirraan ajjeefna jetteen duun isaa sun maslahaa kenna inni du'u malee nuti qabu kenna akka kana jetteen jedhi rabbii kenna yoona abaabakriif meeshaadha ta'an suni dhagahanii dubbii isan jalaa dhoysanii yaada yahuudota isaan itti himanii muhammadiin jalaa dhoysan fageessanii halaqan naggaadee suni meeysarata sayyidiidhaan jedheen barnu dura galta yaa muhammad yoo jedheen way sodaatta deemsa guyyaa 7 kophaa kan kee deemta poostaa kanas fiddee kadiija kennita tirfiillee arganne jettee gammachiifta waan duruu nuu caalte jette itti himta poostaallee kadha'iifisii naa gammaddu isa keessaa jedheen ati faayidaan dhabdu marhabaa jedhanii sayyidiin kaanii sodaachuu didanii gaala yaabbatanii kophaa ufii karaa deemuu jalqabanii yoo ija jalaarra xinnoo fagaatanii malaayikaan sadii yaasuu dhaqqabanii mardiyoota isaanii hundumaa fidanii manguddoo arabaa itti fakkaatanii bitaa mirgaan deeman rasuula marsanii gariin malaayikotaa gaala masakaniif gariin isaanii immoo irratti qabanii gariin malaayikotaa hin gaaddiseessaniif yaa muhammad isin lafaa jedhaniini yoo sayyidiin mataan gaalarra ciisanii jibriil dachii qabee walitti gabaabse deemsa guyyaa 7 tokkotti deebise akka sa'aa takkaa hin deemne taasise tarkaanfii matakkaa makkaatti kaleesse erga san dammaysee karaa agarsiise amma galaa jedheen ilaalatti baase yoo tana yaaddoytee kadiija qalbiitti giraa barrabbaattee teetti ilaalatte jadi sumay galtii jettee ganatte yoo na nabii rabbii gartee ilaalatte kan gaaddisni deemu gubbaa gaalaarratti jetteen lafaangatti gabroonni koo hundi wamaa sayakuunu fil abadi. اللهم صل على محمد وسلم يا ربي على محمد عدد ما كان وما سيكون في الأبد. اللهم صل على محمد وسلم يا ربي على محمد عدد ما كان وما سيكون في الأبد. قبروت إسيتين جتب أسكوت من مسلا لا إنو فكاتا isiin gaafannaan gabroota isiiti takkaan garree jettee nama akkanaati gariin jaraa jettan sulxaana diidaati takka keessaa jettee nama biyyanaati takka beeke jetteen warqii abdallaati barkadiija jettee na dharaashaqe qalbiin kiyya deebee isatti na dhaqe inni isa taanaan ani isin ataqe isaan bira ga'ennaan akka dabmirqaante homa duraa irraa iskii dabalatte homa qabu waliin ufsii kenne jette mana seenaa jettee gara afuute alaan gammachiifte ikraama tolchite kama namaan garte isaan ta'uu beekte muxayyiba gaarii itti dhiyeessite isaan. Daangala kaa daangaala san qabadhu yaa Muhammad lafoon deemini yaabbadhu waan feetee diddallee fudhadhu galadhu amma raasii dhiisee waan feeteen godhadhu amma raasii dhiisee waan feeteen godhadhu ujraa keellee jetteen deebii fudhadhu waa yaadde maraafuu anan sodaatini jetteen nuura rabbii narraan fagaatini ni laafti rabbiin amriin jabduun hundi wamaa sayakunu fil abadii. Gaafa san galanii xinnoo bubbulanii eegas deebi'anii itti dubbatanii niitii sitti fuuna badinaan jedhanii ujraanaan jettee sannaa kenni jedhanii siifan kenna jettee yoo feete madaba walaakin si argee intala jajjaba ta'isiif wal lolan mootonni araba akka isiin tuffattu maraa waan ajaba namnummaan naa ta'uu dara keessan jiru jette Muhammadii rabbi Khadiija isaaniin jettee dubbii jabdu dhaalaaf bifallee mararra bareeddu qabeenya duniyaallee takka gaarii qabdu ka waliin dorgoman isii irratti hundu ka akaabira kullii ta tuffattee diddu wanni maraa didduuf ada azaliyaa eeydi wamaa sayakuunu fil abadii. Ufsii kenne jettee na sobde jedhanii waan ujraa dhufaniif dubbachuu dhiisanii booda biraa deeman sayyidiin lolanii na ashti jedhanii gal'aan himatanii jechi Khadiijaa sun soba itti fakkaannaan alaan dallananii galanii himannaan ati kataan dhayxee akka Khadiijaati enna maaliif asha jetteen Muhammadii kenna Khadiijalleen jettee yaa ati kaatiya maaltu asha jettee nura rabbii kiyya ani nashu jettee Muhammadii kiyya an dhugamaan isaaf kenneeru iitiya isa malee namuu fuudhu jedhuutiya an qaatana daree jettee gara kiyya ayoo rabbi naa fedhe isa zawjiin kiyya isaanii gadhiise ofii bultiitiya naa haa guutuniya aziizul wujuudi wamaa sayakuunu fil abadii. اللهم صل على محمد وسلم يا ربي على محمد عدد ما كان وما سيكون في الأبد. اللهم صل على محمد وسلم يا ربي على محمد عدد ما كان وما سيكون في الأبد. Ati kan deebina wal mari'atanii diggisii tolchanii biyyatti erganii warra ganda makkaa maraa dubbisanii abbeerota isii hundaa dhiyeessanii isii Muhammadii nu kenna jedhanii mushaawaraa goonan marhabaa jedhanii dubbisan Khadiijaan illee su'amanii ta Muhammad ta'uu jaaladhu jedhanii Qureesha maraafuu hangafni isuma isaan malee atuun qabdu hajaanama argatte jedhanii wajamaala namaa Khadiijaan ol kaatee taqabbale jette nikaa geessinaan kaatee deemtee galte waliima isiillee galtee daggasatte jamaala arabaa wasan argadhee jette kayaa guute jette rabbiif hamdii wamaa sayakuunu fil abadii. Duuba eegasanii sayyidii kaanii Abaa Bakrii waliin deemanii dhaqanii yoo katama isii ilaala baanii nam 400 fuulatti ergite mootii ganda makkaana asimadhaa jette inni kami jettee ofii gaafatte itti agarsiifte ilaala dhaabatte kunnoo sanii jettee dhima beekamanii jamaala akkanaa eessattuun arganii kalqii mara keessa malkata qabanii waan akka duumessaa mataadhaan dhabanii isaan ol kalee inaan Khadiija mirqaante karaa isaan dhufan warqii dhangalaafte jineelichi qabne manaa gadi baafte ijoolleen guuradhaan jettee faffacaafte ixrii laqallaytee mana urgeessite nam 400 nyaachifte quubsite waliima rasuulaa Khadiijaan feessite akka abida maraa addumaan teessifte maraa afuu addumaan kurtii kennite ummatarra ammoo isaan kophaa baafte sidee mootawwaniin diddarra teessifte gugurdaa Qureeshaa hundumaa uwwifte iddataa ijattee si rahmata yaa'u isin malee namuu sidee tanan taa'u jamaala urgaayu kayoomu mi'aayu kanuma yasaa'u isin tokkoon qixxaayu adaasiin milkaayu sidee namuu diddii wamaa sayakuunu fil abadii. Khadiija ummataan naa dhagaya hundi beekaa jetteen sideen tuniik maa qabdi eenjattu moota fi biraatiin hin cabdi jarri irra teennan olii gaddadabdiin adha daakuu dhabuun isii kun iguddi adaa isaan eeguuf nam biraa diddi wanni daakuu dhabdeen isaan irra teenna aan hin beeyte sideelleen fadli nabii kenna nama isii malu ga'e taana. dide anis adaa kanaaf moota waliin dide shukrii rabbii kiyyaa hobbaafadhe gide rabbitu sii kaahee na bira hadara taqabbali jettee waan hanqabuu mara mallakadhu kunoo madhu waqateeti duniyaa dhiisii jetteen ruuhin xiyaateeti hadharraa tanteeti anaaf horoon hundee wamaa sayakuunu fil abadii. اللهم صل على محمد وسلم يا ربي على محمد عدد ما كان وما سيكون في الأبد. اللهم صل على محمد وسلم يا ربي على محمد عدد ما كان وما سيكون في الأبد. Dubartoota keessaa Khadiija milkootte gaafa sirraa haadha manaa nabii taate sanuuta hangafaa taatee badhaafamte waan dubartiin takkaan argatin argatte walabummaa nabii ulfaata fudhatte dhangaa lazzaa qiimaan beekamnen badhaate dhangaa san argachuun taa'u wal ataate lammeessoo isiidha ta dura faarfamte ummil mu'miniina jedhamte waamamte dinqa seenaa islaamummaa dura seente sadeessoo isiidha ta dura amante gaafa nabiyyummaa rasuula guutamte aayaa rabbii wahyiin irratti buufamte rasuula gorsuudhaan yaqiina tolchite quraanaa fi nabiin duratti amante islaamummaan isii ta nabiitti aante dura ragaa baate rabbiif nabi muhammadii wamaa sayakuunu fil abadii. Guyyaa nabii rabbii caalaatti heerumte sanirraa eegaltee yoom haala galfatte waan argamu hundaa yoom nabirraa hafte qabeenyaa fi humnaa beekumsaanis taate waan nabitti dhufeef dura uf kennite kaddamtuu rasuuliif din islaamaa taate khayriin haati ta'enna Khadiija argatte rabbiin beeku malee dhumtulaa akkawamte ilmaan tamaratal fu'aadi jedhamte dasii argaa ijaata rasuulii taate dura naslii nabii isiidhaa argamte Faaxumata Zahraa fa'a nabii jette dubbiin azalimaan khaaliqat taate Khadiijatal Kubraan haadha jar'aa taate saniif khayrii kulliin isiin badhaafamte walitti dhaabatteef ilaa daaril khuldi wamaa sayakuunu fil abadii. Waan fedhe hojjetaa mootichi ol aanaan yeroon isaanii geettee rasuulli dhalannaan abbaa faati ijoollummaan ixaatuunaan isaan akaakayyuu fadheeratti hafnaan haadha abbaallee caalu rabbii kennaa jaalala nabiitiin qalbii. Wal faana hundumaa isaan jaalachiifnaan rahmataaf ogummaa isaatiin guddifnaan wahyii buuseef waggaan 40 guutnaan hakiim ta'uu isaa nu barsiisuu feenaan alam yajidka yatiiman fa'aawaa wawajadaka daallan fahadaa wawajadaka caa'ilan fa'agnaa jedhee nu barsiise geetichi qur'aanan innaa laaftuu feenan laafte cinqiin hundee wamaa sayakuunu fil abadii. اللهم صل على محمد وسلم يا ربي على محمد عدد ما كان وما سيكون في الأبد. اللهم صل على محمد وسلم يا ربي على محمد عدد ما كان وما سيكون في الأبد. السلام عليكم يا أمة كنا سرة الليل أنا في الزبي كنا والندبة مفسنا النبي كنا كوام uume qabu rabbiin kenna isatu jaalate rasuulun amiina isaan irra buuse qur'aanan mubiina fa'awha ilayhi jibriilun amiina jaalate jaaladhaan jedhe qur'aanan baruu fi barsiisuu karaa diin itaana an faayidaan isaa cimaa barree faana buuna haadhaaf abbaan lallee balaa lubbuu teenna jaalalti rasuulaa nutti caaluu qabna jaalalti rasuulaa nutti caaluu qabna ayoon tahin hin jiru beekaa himaa kenna walaakin nu maraa kenne rabbiin kenna fi rabbii kenna جعلنا نهندي وما سيكون في الأبد. سينا النبي ربي سيد الكرماء دري هنگ عطاتك دبتما لغا إلمان ما دبتا اندما أسي أتي سكان قيتي قياما دبتما أولو سني ويكفما أنقال لذات ما دقا ويكفما سنان وفقي حياة اندما نتين فيدي موتي عالما ولي إنها كاسو برو لقياما أرجان قودي ساتين براسو اندما ممكن شفاعة أسلم الكرماء نوباسي حوضي نقص عالما كدوكني ديبو كريبتما أدريسا في أرجان الآن إسما خلقي يوم مرا في أكن الأدما كازنا ساقوتما أبدا أبدي وما سيكون. سيكون في الأبد. دين الإسلام دين وان تبرسيسو ديني دوفم عذابكم سنكرمسو تكو أبرسيسي تكو كيسان ديسو ديني بدا قاري أدانم أباسو سوچي نبي صحابة سينا والنبسو فوانين إلمان نما يؤمو أبرسيسو لردي سيدو قال أبي قدرسو دكنا جهلي كيسان مباسو كم فدس قبتي كم فدس حديثو نتعمل جري تكون تركسيسو كأدي قراتا موتي في قبرتها هنتا والكتسو على فافي جبا عجما فعلبا ولتفسدومسو كوالفان إلمان نما برمتومسو كنما بيا بيا ولتبلومسو كنان على ديرون جرم بربعتسو كنا فرو لبو في تكونكسو كان قوتو ما جراسينا لكنا لإلسو فاللبو ساني تجددين جبسو فوريك هيرودو دين تدبسو فأنا نخابوسو عزيز الوجود وما سيكون في الأبد. جدديني ربي دكان قد أبرا ولي كهي دبرتشي ربي نرى عالم فيد بوان كبسو جرى أرخو أرقما نمي جرى بؤي لبو رودو دبسو ديني دا رب مولديني فخالقة جرى غافا بؤي دفدينا ربي كرا أنتو حكام بوسين ما تسافرا جدي أفكبي في موتين تمدا هرود رود ربين برا وانغو أبدي وما سيكون في الأبد. كان ديني مرمة مؤمن أمرا وعلى بروف تلك سجرا كجد أمانة أمس نبي برا حديث صحيحا بهيت جرا أمس سني كمي أجت يادرا دين قريب ما دفع فدرا أبو تس قريب ما تدري أفجرا أدفان جنين يهدي ربي أمرا وفرق رو دبي سويسرا نمني سنو الآن كبجم تؤترا كتالون بدا فما دنقادن مترا ودجرا تلتي فأدليا إذا كان جالوف كنرا تكون قبو عبده وما سيكون في الأبد. سينا نبي ربي أشرف الكرماء هم مدنده كل ما الإسلام برو في برسيسو تسرى إيقما أنس فهمي تنون كيارف كنما يو أكي فيدي حتى تكتما خجيل ربي ذا وينكو كنما غرقا أسكو ردم أوتي أرديف سما وقابل لمنكو تسيادتما أطاف جيرو قبوكو لمي كنومان يونين تغفري جري جاما أنا سرسو كيسني سندا حجما يو ربنا قوت فريق هندما عمرنا غير السمو تجدكما وقال هسود عبد رب السماء أنا سري ساتي نفق بي أجما دعائنا كدا أم الإسلام كيا آدم رادا وقوت إزما مرافو الدمان أقوت مرادي وما سيكون في الأبد. اللهم صل على محمد وسلم يا ربي على محمد عدد ما كان وما سيكون في الأبد. اللهم صل على محمد وسلم يا ربي على محمد عدد ما كان وما سيكون في الأبد. يا أمة الإسلام أهل دين الله ولي أبوليس نهند في الله أمسة نعم كباب إبل الأنقاي قام قلبي الليلة يسكلاي أكد إقوفتان عالم إله قرآن نبوس سيرا في كي لا يأتيه الباطل والله بالله من بين يديه ولا من خلفه رسولا إرقيد ذكر أمانا كان إرقمان إلهي كم بالله نبوك قرآن انتهن نم تلتي هم يا سير رب سهن إبليس فكسديني للأنبهين إسا وجين قرآن جهنم انتهن قرآن فديتا مزاكم أتهي تعاجلون أمري رب ركاهي هذا أمر الله أكيم مجيد وما سيكون في الأبد. واني وليد أمن يا أمة الحادي يا ود أمنتم بالله الواحد يا أمان أولتو كان أمنتن قرآن نوفبؤ من عند السمد إبا إسا كل تاقي ومعتدي كإبليسي تهن عوانا في جندي دريهم كأما تابين هندي دين ديقوف بل إسوف لكن جديد إسلام نيو أدان بقودم هندي تكمان إسلاما كوان أبدي جبدي كروريسي كان حاسد يهودي نوف موفاد أجرا حالا وكنندي جرون برسي سن سيد الوجود حديث ننقه صحيح سندي نقودم تجد النصارى في يهودي كيالين قودم أمني أحمدي بكتي قودم تربات بإيستي فرقاتك كمالي تجهنم هندي. Jarattiin sun tamiidhannaa yaa sayyidee warra karaa kiyyaa sahaabaan koo hundee jiddurra jiraatan jaranii sayyidee warri milkiin tarteef irraa maqu hundee sunnaa nabii dhiisee goru karaa badee burqaa mu'mintootaa koolajii sayyidee hikmaan dhuyne achi dhuydeen nafaa qabdi haqii rabbiin qabdi baaxilli ufiin cabdi wamaa sayakuunu fil abadii. Kan seera nuu buusee mootiin abdiif samaa seera gahaa hanga guyyaatti qiyaamaa yeroo faanan deemu akka seera namaa eebii fiduu keessaan argana badumaa saniif immoo oofamu quraanni oomumaa waytuu qara'amaa yoomumaa dha'umaa hanga qiyaamaattu itti dhagamamaa akkam seerri rabbii wallaalaan laaqamaa maaltu irraa hidhata isaaf dabalamaa maaltu yoo hammaate idaa hir'ifamaa beekaa rabbiin olii kamiin sirreeffama quraanni hin dhiiba mirga ilmaan namaa jedhame hamma yoom quraanni jeeqama gooftaan ufii uume kulli ilmaan namaa waan uume miidhuudhaa rabbiin mal hajama diin kenna doofaami qarooman beekama dhugaa malee zulmiin qabu diin islaama rabbiin biraa diina isuma beekamaan inna diina inda allaahi al-islaama jedhee ragaa bahe mootichi aalama isuma qabaannaan natiijaan beekama namatti hin haajamnu naman nutti hajama aduwwiin diin addaan sirra baasuuf deema tooftaa isaa irraa ufeegaa tokkooma yoo wal dhabnes rabbiin nu uume dooma wa in tanaaza'tum jedhee rabbu samaa qudhaan fatiisaan hiikadhaanu dhaama isaan fooyyeffama rakkoon keenna hundi wamaa sayakuunu fil abadii. Dhugaa malee zulmiin qabu diin islaama rabbiin biraa diinaan isuma beekama inna diina inda allaahi al-islaama jedhee ragaa bahee mootichi aalama isuma qabaannaan natiijaan beekama namatti hin hajamnu nama nutti hajama aduun diinaddaan si babaasuuf deema tooftaa isaa ijaa ufeegaa tokkooma yoo wal dhabnes rabbiin nu uume dooma wa in tanaazaatum jedhee rabbu sama qudhaan afatiisaan hiikadhaanu dhaama isaan fooyyeffama rakkoon keenna hundi wamaa sayakuunu fil abadii. اللهم صل على محمد وسلم يا ربي على محمد عدد ما كان وما سيكون في الأبد. اللهم صل على محمد وسلم يا ربي على محمد عدد ما كان وما سيكون في الأبد. عدد ما كان وما سيكون في الأبد. عدد ما كان وما سيكون في الأبد.